Guys, viidiyoo kana sirriitti sheer godhaa. Sababni isaas gaafileen kun barattoota kutaa 8ffaaf biiroo barnoota Oromiyaatiin qophaa'e waan ta'eedhaaf hiriyoota keessan hundaatiif sheer gochuudhaan biraan naaf gahaa. Warri YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Amma kallattiidhumaan gara gaaffii ta'etti ta'e. Walitti deebineetu jirra guys. Gaaffileen nuti hojjechaa jirru gaaffilee barnoota afaan Oromoo kutaa 8ffaatiif qophaa'anidha jechuudha. Qajeelfama jalqaba. Gaaffilee 1 hanga 3 jiraniidhaaf qubee hiikaa faallaa qabatee jiru filachuudhaan deebisii jedha. Gaaffii lakkoofsa 1. Subii. A. Ganama. B. Barii. C. Galgala. D. Amma. A. Ganama kan jedhu hiikaa isaatti kan dhiyaatu ta'a. Bariinis hiikaadhuma suubiitti kan dhiyaatu ta'a. Galgalli garuu faallaa isaa kan ta'udha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 2. Qaalii. A. Mi'aa. B. Bushaayee. C. Barbaadamaa. D. Fokkisaa. Qaalii kan jedhuudhaaf Aan mi'aa hiikaadha kan inni bakka bu'u. Baan bishaan faallaadha kan inni bakka bu'u jechuudha. Kanaafuu deebii sirrii kan qabatee jiru B. Gaaffii lakkoofsa 3. Haxxee. A. Gowwaa. B. Gamna. C. Abshaala. D. Qaruuxee. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Gowwaa kan jedhu ta'a. Warreen kaan hiikaa sirrii kan ta'anidha. Qajeelfama lammaffaa gaaffilee 4 hanga 7 jiraniidhaaf hiikaa jechamaa kennaman kan ta'uu danda'an filadhu. 4. Ibiddi baheef. A. Gubata. B. Nyaata. C. Deessa. D. Heerumte. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Heerumte kan jedhu ta'a. Ibiddi baheef kan jedhamu. Gaaffii lakkoofsa 5. Harka wayyaa jalaan. A. Uffata jalaan. B. Dhoksaan. C. Harka citaan. D. Nama arrabsuun. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Dhoksaan kan jedhu ta'a. Harka wayyaa jalaan. Gaaffii lakkoofsa 6. Gorora liqimse. A. Hancufa dhuge. B. Dulloomi. D. Ijoolleedha. D. Sodaataadha. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Dulloome kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 7. Walitti butan. A. Ni xiqqaate. B. Ni fiige. C. Ni na'e. D. Ni gammade. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Ni na'e. Walitti butan. Qajeelfama lammaffaa gaaffii 8 hanga 11 jiraniidhaaf hiikaa sirrii kennamanii kan ta'uu danda'an filadhu. 8. Malqa. A. Dhalattuu. B. Haqa. C. Dhugaa. D. Beekumsa. Deebii sirrii gaaffii lakkoofsa 9. Hayyuu. A. Gowwaa. B. Beekaa. C. Wallaalaa. D. Doqna. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Beekaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 10. Madda. A. Dhuma. B. Tulluu. C. Teellaa. D. Burqaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Burqaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 11. Malaaluu. A. Kadhachuu. B. Ilaaluu. C. Dinqisiifachuu. D. Wallaaluu. Deebii sirrii kan qabatee jiru qajeelfama ta'an gaaffilee 12 hanga 15 jiraniidhaaf hiikaa galumsa jechoota jala sararaman kan ta'e filadhu. Gaaffii 12. Birmadummaan firoota isaa irraa handhuuraa fudhate. Kan jala sararame maal ibsaa? A. Qabeenya. B. Qarshii. C. Jaalala. D. Kennaa loonii. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Kennaa loonii ta'a. Gaaffii lakkoofsa 13. Nama waan gaarii hojjetu maqaan isaa dhahamaa hafa. A. Reebamaa. B. Waamamaa.
dha jibbamaa, daa doorsifamaa. Dhahamaa hafa kan jedhuudhaaf waamamaa hafa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 14. Obseen yeroo kamuu hojii ishee hojjechuuf seexaa qabdi. A. Sodaa. B. Haamilee. C. Ulfina. D. Karoora. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Haamilee kan jedhu ta'a. Gaaffii 14. Namoonni hedduun qabeenya halleenya isaaniitti haalaan hin fayyadaman. A. Yeroo. B. Fedhii. C. Umurii. D. Dhuunfaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Dhuunfaa kan jedhu ta'a. Kutaa tokkoffaa isa kan qabannee isiniif dhiyaanne kanuma fakkaata. Hanga yoona nu faana turtanii YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayib, laayikii fi sheeriin goone yoo ta'e gochuu hin dagatinaa. Kutaa lammaffaa isaatiin walitti deebina. Nagaan tura.